Akkam jirtu maatii diraamaa Hirkoo. Egaa Hirkoon akkuma isin beektan guyyaan ga'ee dilbata har'aa sa'aatii 11tti akka isin biraan ga'u beekamaadha. Egaa namooti baay'een gaaffii garaagaraa akka kaasaa jirtanii fi akka qabdanis beekna. Innis immoo diraamaa Hirkoo keessatti ga'ee olaanaa taphachaa kan turan kanneen akka Hirkoo, kanneen akka Tiyyaa fi Margee akkasumas namoonni tokko tokko diraamaa sana keessaa hafuun isaanii baay'ee isin mufachiisee yaada keessan kennaa jirtu. Egaa akkuma beekamu Hirkoon jaarsummaadhaan akka deebi'uu fi rakkoon jiru furamee gara diraamaa kanaatti akka deebi'u dubbatamaa ture. Namooti baay'een miidiyaa isaanii irratti kallattii garaagaraan waa'ee diraamaa Hirkoo yaada dhuunfaa isaanii akkasumas immoo yaada ta'uu qabu kennaa turan jechuudha. Egaa diraamaan Hirkoo marsaa sadaffaan egaa kutaan 3 xumuramee har'a immoo kutaa 4ffaaf adeemaa jira jechuudha. Har'a hoo maaltu ta'a laata kan jedhu walumaan kan ilaallu ta'a. Egaa jaarsummaan akka deemamaa jirullee dhageeffannee odeeffanneerra. Garuu immoo Hirkoon hojii mataa isaatiin dhufaa akka jirus odeeffannee jirra. Egaa jaarsummaan immoo wanta inni hin furre hin jiru. Har'a maaltu furama laata? Diraamaa Hirkoo marsaa sadaffaa kutaa 4ffaadhaan immoo maal qabatanii dhufu laata kan jennu walumaan ilaallaa yeroon ga'aa jira waan ta'eef obsaan nu eegaa isiniin jenna. Egaa namooti immoo yaada negatiivii tokko tokko laatanis ni jiru. Diraamaan kun achumaanis hafuu qabaa erga Hirkoon keessa hin jiru ta'e akkaataa kanaan itti fufuu hin qabu. Maqaan isaas immoo jijjiiramuu qabaa. Sababiin isaa Hirkoon main actorii wanta ta'eef maqaa isaa sana duraanii qabatee akkaataa kanaan yeroo adeemu gaarii miti yookaan immoo sirrii miti jechuudhaan yaada isaanii ibsu jechuudha. Walumaa galatti garuu diraamaan kun akka isaa duraatti deebi'uudhaaf Hirkoo, Tiyyaa fi Margeen namoonni diraamaa kana keessatti lafee dugdaa fi miidhagina ta'an deebi'uu qabu jechuudha. Egaa nutis immoo akka miidiyaa keenyaatti dhiibbaa gochaa jirra. Dhiibbaa nuti gochaa jirrus miidhaginni diraamaa kanaa akka duraatti akka deebi'uuf namoonni meeyinii ta'an kun Hirkoo fi Tiyyaan keessumatti diraamaa kana keessatti abbaa waan ta'aniif keessumaa Hirkoon immoo yaada kan barreessuu fi iskiriptii garaagaraa kan dhiyeessu wanta ta'eef diraamaa kana keessatti yoo deebi'e miidhagummaan diraamaa kanaa akka malee dabala wanta ta'eef jaarsummaan ammallee irra deddeebiidhaan dhaqee haasofsiisee rakkoo jiru furee gara diraamaa kanaatti Hirkoon deebi'uu qaba jenna. Egaa namoonni baay'eenis kanuma barbaadu. Hirkoon diraamaa kana keessatti yoo deebi'e egaa diraamaan kun miidhagina isaa duraanii sana gonfatee ammas immoo nu bashannansiisuu danda'a wanta ta'eef diraamaa kana keessatti Hirkoon deebi'uu qaba jechaa jiru. Dhugaadhumas yaadi namootaa kun wanta sirrii fi wanta fudhatama qabudha. Sababiin isaa abbaan diraamaa kanaa namni diraamaa kana barreessu gaafa keessaa hir'atu diraamaan kun akka isaa duraatti miidhaguu hin danda'u jechuudha. Darbee immoo bifa bareedaa ta'een itti fufee yaada gaarii ta'e qabatee ergaa gaarii ta'e qabatee dhufuu hin danda'u waan ta'eef Hirkoon ammallee deebi'uu qaba jenna. Egaa ammallee namooti yaada keessan as jalatti qooduu dandeessu. Maaliif dhiibbaa geessisnee wanta kana iddootti deeffachuu qabna wanta ta'eef namoonni hundumtu yaada keessan nuuf qoodaa maal ta'uu qaba jettu. Hirkoonoo waan haaraan dhufuu qabamoo deebi'ee keessatti hirmaachuu qaba jenna. Egaa Kalaqaan Entertainment gama siniimaadhaan yookaan Kalaqaan siniimaa jedheellee ammas bifa haaraadhaan dhufeeti jira. Egaa Hirkoon maal qabatee dhufa isa jedhu sa'aatii 11 ETV Afaan Oromoo walumaan eegna. Hirkoon hin deebi'u isa jedhu walumaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Hordoftoota keenyaa kun immoo miidiyaa keessan gonfoo miidiyaadha. Shaaloom yeroo dansaa qabaadhaa walumaan ilaalla.